Maqaan keessan eenyu jedhamta? Maqaan keessan? Garbii badhaasa jedhamtani. Eessarraa dhuftani? Harargee lixaa. Dalagaan keessan maal ture? Dalagaan kiyya waaqeffataadha. Wanni as dhuftaniif maaliif? Wanni as dhufneef galma amantaa waaqeffannaa kan abbaa Oromoo asitti ijaarame. Isa kanarraa ayyaana kana jala bultii ayyaana abbaa Oromootiif asitti dhufne. Ayyaana abbaa Oromoo kabajuu kabajuu. Ayyaanni kun maaliif kabajama isin? Waa'ee ayyaana kanaa waan beektan qabdu? Waan beeknu qabna. Ayyaanni kun ayyaana yaadannoo abbootii keenya lafeen isaanii lafa sana jala jirtu. Yaadannoo isaaniiti jechuudha. Yaadannoo isaaniitiif godhamu. Saniif asitti walitti dhufne. Kanaaf dhuftanii asirratti immoo ayyaana kana godhuudhaan bu'aan isin argattan jira? Ayyaana kana godhuudhaan bu'aan nuti arganne tokkoffaa uummanni Oromoo kan amantaa adda addaa jalatti galee jiru gara amantaa abbaa isaa waaqeffannaatti akka deebi'u nu taasise. Inni lammataa aadaan uummata Oromoo tan duraan jirtu akka dagaayitu akka wal baran dhaloonni walitti dhufee gaaddisa tokko jala akka taa'u nu godhe. Egaa isin amma amantii keessan akka waaqeffataa ta'e nutti himtanii jirtu. Amantii waaqeffannaa hordofuu fi yookaan amantii biraa hordofuu garaagarummaan isaa maalidha jettanii ilaaltan nama Oromoo tokkoof? Garaagarummaan isii amantii biraa namni hordofu akka nama ooyiruu ambaa qotee achumatti callaa abbaa isee. Amantii waaqeffannaa ammoo akka nama ooyiruu fi qotatee callaa ofii galfateetti garaagarummaan isii hangas fagaataa jechuudha. Kanaaf fagaataa? Egaa karaa biraatiin immoo waa'ee gadaati. Manguddoon karaa adda addaatti irraa dhufanii kan dubbatan waa'ee gadaa dubbataa turanii. Gadaan kunillee egaa mataa walii qabannaa kan jedhu marii akkasii gaggeeffamaa turanii. Kana irratti hojii yaada akkamii qabaachaa turtan? Kun yaada duraan sammuu keenyatti yaadaa turre. Uummanni Oromoo akkuma Oromootti ilmaan abbaa tokko ture gadaa tokko qabaa amantaas takka qaba jechuudha. Akkasumatti gadaa tokko jalatti galee amantaa tokkotti galee waliin jiraachuu fedhii guddaa qabna jechuudha. Galatooma baay'ee isin galateeffanna.